Obboleeyyan Islaamaa warreen asitti dhuftan hundinuu, arraan tana daawwachuudhaaf, obboleeyyan keenya warreen International University of Africa irraa warreen bahan, warreen akkasuma digriidhaan, digrii tokkoffaatiin bahan, akkasuma maastireetaan warra bahan, warra PhD-dhaan bahaa jiran eebbisuudhaan asitti walitti argamtan, baay'ee isin galatoonfannaa. Baga asitti nuuf argamtan isinin jechaa, eegala irratti kan eegalluun yeruma hundaa'u Qur'aana Rabbiitiin eegalla. فيتلو على مسامعنا الدكتور الطبيب عفيف محمد تاج، فليتفضل مشكورا ومأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه، حملته أمه وهنا على وهن، وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. أحسنت، بارك الله فيك وأحسن الله إليك. عطرت مسامعنا بكلام من كلام الله سبحانه وتعالى. فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فأما الآن فننتقل إلى الاستفتاح أو الافتتاح بدعاء الله سبحانه وتعالى. Sagantaan itti aanu sagantaa du'aa'iiti. Namni du'aa'iidhaan sagantaa keenya nuu banu manguddoo keenya, dargaggeessa keenya kan nu gammachiisu, yeroo hundaa'u bakka hundatti nu waliin dhaabatu, yoo nuti ariifanne obsaa nuun jedhu, yoo nuti qabbanoofne nu ho'isu, الشيخ عثمان محمد آدم، فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An nama mirqaana qabu malee du'aa hin godhu. Du'aa afaan Oromootiin isin godhe maal? Yoo mirqaanna qofa. Mee Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Muraada Rabbi isin haa gootu. Akka isin yaaddanii olitti isin haa ta'u. Isinuu isiniin beekaatee uummata xiqqishoo takka yaaddanii beektaa, goojjoo takkaa fi jaartii takkaa fi jechuun kun harree takka yoo dhaabbatee, sanirraa Rabbi isin haa fuudhu. Mee Rabbi fooqii itti haa ijaaru. Abbaa qabeenyaa Rabbi isin haa godhu. Ha ol nu fuudhe gad nun deebisin. Gaafa kaan Amaara ol fuudhe gad dachaase, Tigree ol fuudhe gad dachaase, ha ol nu fuudhe gad nun deebisin. Tigreen Oromoon biyya bulchuun beeytuu jan biyya diiguu malee hoggaa takka keessa badhaasa aalamaa fuune bo. Ka ol nu fuudhe gad nu hin deebisin. Mee tokkummaa Rabbi nu haa kennu. Waan dur dhabne ni beeytani. Dur maal dhabne akkana gabrummaa amata dhibba meeqan dura teessani beeytani. Tokkummaa dhabne. Mee tokkummaa Rabbi nu haa kennu. Jaalalawii Rabbi nu haa kennu. Wal jala yaa'uu, wal dhaga'uu, wajjin nyaachuu, wal nyaachuu miti wajjin nyaachuu, wal hamachuu miti hasi hamatulee warraa deebisa Rabbi nu haa kennu. Riskii bal'oo Rabbi nu haa kennu. Biyya Suudaan tana keessatti jechuun ka dalagaa dhufellee riskii itti kennee, ka barachuu dhufees waan barachuu dhufe itti kennee lachuutu waliin isin kennee isin haa galchu. Oromiyaatti isin haa galchu. Finfinneetti isin haa galchu. Arguun danumaan jechuun nama Finfinnee gakkutee magaalaan ga funyaan adurree takka namni taa'e sun du'aa tiyyaa miti kasiif beekaadhaan jeen. Du'aan tiyyaa isa malee Finfinnee maqaan Addis Maaree banan sun dura kutee bak jechuun Finfinnee haga kutee immoo jechuun magaalaa Kofaleetii fi magaalaan Aggaarootii fi Maaree achi dhoqqee surree ol marasee deeme an du'aa hin goone du'aa tiyyaa miti sun akkasii qabadhu. San abbaatu jechuun amma gariin nama hamilee xiqqaateeti Suudaan keessa dalagaan hin jirtu maareen hin jirtu silaa jechuun laal waan zingii xiqqishoo takka jaaradhee xiqqishoo takka hangoo funyaan adurree takka keessa dhaabbadee koskii sokkora naa kenni maaree naa kenni silaa harka dheeni maan gala akkas hin jiin yaa Rabbi fooqii naa kenni jii Rabbi kadha malee Rabbi fooqii isinitti haa jaaru. Tajaaramtee dhufte osoo takkaa hin harkina kenne moo osoo takkaa fooqii waan qabne ha Tigreen dachii tana qabdee ama 100 karoora baafattee jirtu fooqii Finfinnee ijaaramtee jirtu Rabbi isin haa kennu jechaa turre. Dhufte immoo guyyaan itti Rabbi isin haa kennu. Ammas Rabbiin kun ni beeytan nama isin bira miskiinaa kan amma tujjaaraa meeqan beeytani namaa kennuu Rabbi bira taatu mee Rabbi riskii isin haa kennu. Hayaata kan isin haa tolchu. Hayaata ilmoon namaa jiraachuun malti Rabbi isin haa jiraachisu. Gabrummaa Suudaanii keessa Rabbi isin haa baasu. Mee Suudaan Rabbitti haa tolu. Suudaanii tana bakka deemtan du'aa godhuuf hin dagatin uummanni kun nu nyaachisee nu obaasee tolan toolee akka gaarii keessa jiraane mee Suudaan Rabbitti haa tolu. Mee Suudaan Rabbi olii haa galchu. Riskiin Suudaanii haa toltu. Hayaanni Suudaanii haa tolu. Jiruun uummata keenya haa dhufisetti haa toltu. Uummanni biyya alaa jirtaniif isin ta'a isin kun Suudaanii keessa nama 50 mana tokko galu jirtanii. Uummanni biyya alaatii bar fooqii ijaaranii galu jiraniif isin ta'a bar harree du'aa godhuu qajeelaa halkan lafaa kan hin rafiniiti jechuun. Bara riskii naa kennu. Riskii isinii kennee qabeenyaan biyyatti isin haa galchu. Tokko tokkotti Finfinnee walakkaatti ilaala jechuun Rabbi isin haa galchu. Naannoo Boolee sanitti achumaan gabbaatee xayyaara seentaaf gara teettee deebisaati. Shee Amiin Haaji tokko waan jubee jechuun Suudaaniin jechuun warri qabeenya qabu. Magriba asii salaateeti iraata Dubaayii nyaatee deebi'aa tarafa jaawita. Tazkiraan qophooytee jirti xayyaarri qophaa'ee jira maallaqaa jiraami wanni hundinuu dhaabbatee seeyte dhaqeetuma seenee achi dhaqeet iraata nyaatee shirshir jedhee deebi'aa asrafa. Mee Rabbi isin haa laaffisu. Kashee Amiin Ibrooti addunyaa tana aalama kana hunda gadoo godheef mee riskii teessan dalachuun Rabbi gadoo isin haa godhu. Riskiin akka galaana isin gadaa roobtu. Rabbiin kun akka fedhu qaba jecha Shee Amiin dheengaddaa waan jabee jiru gaaf tokko Ameerikaa dhaqeeti yaa jarra na je. Nama jechuun ulamaa'iin gurguddaan biyya jirti anuma da'iima tokko Rabbi fuudhee as na fide jee bita. Ulamaa'iin ammoo achii dhaamsana dhaamte dhaamsanii isinif fidu jira jeetu uummatatti himaa bita. Mee Rabbi riskii isin haa kennu hoo. Hayaanni keessan olaa deemu. Biyya aalama gubbaarra hundarra deemu tola isin haa ji'u. Ammoo dalayduudhaaf Rabbi isin oofin. Dhalaan teenya dalayduu namaan tahin. Dhiirti teenya gabricha namaan tahin. Kasaa nyaatee kasaa dhugu tola isin haa ji'u. Kibraa asi fudhattanii galtan tana yoo galtanii nama isin jala dage miitan asuma dachaatee kuulii godhu teessan. Namni Rabbi qabeenya itti kennee gaafa qabeenya harkate biyya galee akkam marra kuti kana irraanfatee funyaaniin beektaa namni keenya xiqqoo akka jechaa deema akka dhawachaa. Sudaan amma waan isiin qabdu keessa amma ra'iisni biyyaa yoo dhufe kubbaa yoo irraa dhuyde fuudhee itti dhuga malee hin jiru jechuun. Niqas ni qaba akkas Rabbi nu keessa haa baasu. Sun aadaa teenyaa miti aadaa Amaaraati. Xaraaf xaraf jettee dhukkee irraa dhooytee kubbaayyaa irraa dhiqaa jechuun kan namni dhugetti dhugaa jechuun aadaa teenyaa miti aadaa Oromooti miti. Oromoon namaa wajji nyaattee namaa wajji dhuytee nama maxxanfattee jiraattiiti. Mee amala keenya bareedaa dursa Rabbi nu haa deebisu. Aboo tokkummaa Rabbi nu haa kennu. Wal dhaga'uu Rabbi nu haa kennu. Hayaanni keessa haa tolu. Jiruun teessan haa toltu. Olii Rabbi isin haa deemu. Abiyyii fi Lammaa Rabbi haa tiisu. Adawwiin Abiyyii fi Lammaa dhadhabamaa taatu. Abiyyii fi Lammaa immoo ka diin tiisu Rabbi haa godhu. Nama diini quba laate dubbiin hin dhiiftu beektani. Nama diini quba laate obboleessa keetii abbaa keetii dubbiin nama nyaatti. Nama diin Rabbii tiisu Rabbiin nama tiisa. Abiyyiin dheengada takkaa gartanii Finfinneetti kun adaraasa guddatti takkaa nuti bara har'a dhalanne Islaamii Itoophiyaa har'a dhalanneera. Bona beektani akkasitti dheengadda Finfinnee bakka guddoo sani baanee nyaata ajaa'ibaa namni nyaatee furee gammadee hoo ra'iisa biyyaatti wajjin uummanni hundi harka wal fuudhee Abiyyii fi Lammaa ka diin tiisu Rabbi haa godhu. Ka diin ittiin buune Rabbi haa godhu. Ka haqa uummata isaanii eegu Rabbi haa godhu. Haqa uummata kaanillee eegu Rabbi haa godhu. Adawwii isaan cinaa yaatu cilee bishaan buute Rabbi haa godhu. Cileen bishaan buute kam taate? Shufufufuf dhaamte. Akkas Rabbi haa godhu. Nama isaan cinaa dhaabbatu jechuun bixaanaa babbareedduu gaarii ta khayritti isaan hojjetu, hamtuurraa isaan dhorku Rabbi haa godhuuf. Nama sharrii Rabbi isaan maddi haa fageessu. Nama saahibba isaanii hunda ka ummataa yaadu, ka biyyaa yaadu Rabbi haa godhu. Nama biyyaa hin yaadne, ka garaa isaati yaadu maddiidhaa haa dhawu. Abbaa fedha haa ta'u. Nama biyyaa yaadu, ka diini yaadu, ka diin keenya tun laala uummanni kun jechuun dimokiraasii jetti. Diinaa Islaamaa gad qabdi, diinaa kaafiraa ol qabuu barbaaddi, duratti hin baanaa beek. Amma immoo maashaa Allah jechuun namuu jechuun fuuf jedhee beekta. Dheengadda warri irrachaatti dhaqee dirree Finfinnee keessa jechuun faffacaafatee galee beekta. Isin hin faffacaasin amma san dhaqxanii. Hin faffacaafatina, Rabbi irraa qaba. Sun teenyaa miti. Tana cihalle jedhu mee jedhaa jechuun. Laal jenneetuma bakka nu dhuyite bulla baakee jechuun amma. Oromoon amantii kopha qabdi, Islaamni. Kiristaanni kopha qaba, waaqeffataan kopha qaba. Isin harkaa dubbii wallaa qabtee haaxibul leeyliin ta'ina. Waan addaan fuutaniif ta dhiiftan hundoo bishaan dhaqxee faffacaafattee Rabbi isin haa qabsan. Amantii nama hundaa nama eegee akkasitti deemu Rabbi nu haa godhu. Egaa jechuun amma abbaan waan fedhetti amanuu mirga qabaa jedhaniimi. Dimokiraasiin hin jenne. An amantii tiyya qabadhee sirri deemu mirgaan qaba. Ati tee qabattee deemu mirga qabda. Teessan dirqiin na fudhachiisu maafi hin qeebalu tan. Hin kan isiniif taati kun akkas Rabbi tokkummaa nu haa kennu. Mee Rabbi ol nu haa deemu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Usmaaniin galatoomii, du'aayii kadhattees Rabbiin sirraa isaa qeebalu, nurraa isaa qeebalu, nutis warra aamiin jiru nu haa godhu jecha. Akkasuma itti aansuudhaan sheekotiin teenyaas gaara nu gidduu jiranii, akkasuma warri haasa'u hedduutu jira. Gaggabaabsineetuma insha Allah warra hiree kanninuufis gaggabaabsineetuma hiree kanninaafi itti aansuudhaan kan amma gartee asitti haasawa nu dabarsu sheeka keenya Sheekh Jibriil, muftii qanaat Ifriiqiyaa, gamana dhufanii mee gartee gaa barattoota kana warra amma bahan, inniniis barattootumarraahi, isaan amma PhD kanarra jiranii waa'ee shari'aa Islaamaa keessatti, mee inniniis yaanni inni barattootaaf qabu maali akka jiru dhufanii aanu dabarsanii.